Egaa birriin 500 akka akka maaltu sitti dhaga'ame? Waan asirratti gammade birrii dhufee fidama. Birrii waa dhoofutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jira jirti hordoftoota kiyya jaalatamoo fi kabajamoo, akkam jirtan? Fayyaa jirtan? Yaalamanni saalamni keessan nagaa isiniin jedha. Warroonni biyya alaa jirtanis, warroonni anuma cinaa biyya keessa jirtan, hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nageenyi kiyya isin haa qaqqabu isiniin jedha. Akkam yaalamanni saalamni nagaa isiniin jecha, har'aan tana kun deebi'ee dhufeetiin jira. Har'a maaliin dhufte hoo jettan, har'a waan sirritti isin bohaarsu tokko qabadhee dhufeetiin jira. Maal barbaadan? Piraankii san sirritti hin jaalattanii mi'ee jedhame hin jaalattanii? Hayyee, har'a piraankii miti, taphalleedha. Waa baay'ee isinii qabadhee dhufaan, akkuma tanaan dura isiniin jedhe waa hundumaa isinii qabadhee dhufaa. Har'a garuu akka isin bashannantan, akka isin hin bohaartaniif jedhee, hedduu hedduu takka isin bohaarsa, isin bashannansiisa jedhee yaada takka qabadhee dhufeetiin jira. Viidiyoo kanaan gadhumaatti ilaalaa, yaadaaf qeeqa yoo qabaattan karaa saanduqa koomentiitiin barreessuu hin dagatina. Akkuma mootu yaada barreessitanii, akkasumallee waan sirraa'uu qabu hoo jira kan jiraatu ta'e yaada keessan naa kennaa. Isinitti fakkaata qarshii 500 yeroo ammaa kana biyya keenya keessatti qarshii 500 hojjetanii fiduun baay'ee ulfaata jechuudha. Akka isin bohaartaniif qarshii 500 shan kafaluu fedha nama mo'ateef. Ani immoo asumatti gidduma kana keessatti tapha kana qabsiisee isinillee bohaarsanii, achuma isaanillee bashannananii, akkasumallee qarshii 500 shan fudhatan jechuudha. Eenyu akka fudhatan immoo ilaallaa. Viidiyoo kana like, share gochuu hin dagatina. Turtiin keessan hanga dhumaatti nu waliin haa ta'u. Kara viidiyoo deemna. Egaa hordoftoota kiyya, kunooti ijoolleen taphatu jechuudha. Dorgomtoonni kana maallaqni kun olaanaa agartanii, qarshii Itoophiyaa qarshii 500 jechuudha, 400. Eenyu akka fudhatu hojjumaan laallaa. Akkamitti akka taphatan birriif hojjettanii mee hordoftoota kiyya waa jedhaatiin gara taphaatti dabarra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Simbootu, bakka nagaa jirtani? Har'aa tapha bareedaa ta'u qabannee si dhufnee jirra. Birrii kanallee fudhachuu kenna fi fudhannu kenna wajjuman wajjuma laalaa. Birri arginaa bakka ijoolleen akkamitti akka taphatuuf jarjaran. Atillee mee Like, share, subscribe godhu. Nageen hin jiru. Biyyi nagaa miti. Egaa hordoftoota kiyya, kana fakkaataa birriin kun qophaa'ee jira. Birrii 500 eenyummaan akka fudhatu walumaan laalla. Qajeeloomaan gara taphichaatti deemnaa, turtii gaariin waliin godha. Egaa kunoo iji isaanii hin hidhadha. Iji iji hidhadha. Iji isaanii hidhaniiti kan fiinyaa kana dhoosan jechuudha. Harkaan olitti dhooftanii dhoostan malee waan biraatiin oraanuun minaamin hin ta'u ishii. Akkasitti kunoo akkuma argitan kana ija hidhataarti. Ija isii hidhatteeti isaan lachuu jechuudha. Isaan lachuu wanni qaban agartanii asirratti tartiibumaan hidhe fiinyaa akkuma argitan kana tartiiba lama jira. Isinillee garagaratti hidhe jechuudha. Kunoo tartiiba kana deebi'ee mootu kana wal bira waan jiruuf baay'ee mul'atu. Akkana isiniin jenna, hidhataa jiranii akka jalqabanii. Har'a birrii tana sirriitti fudhachuu qaba. Egaa hordoftoota keenya, akkuma argitan kana kunoo anda kana ol raabuutti jira, natti hin tolle. Kunoo madadaa madadaa isaatiin qabatanii jiranii, abbaan dafee dhoose qarshii 500 laaxxu godha jechuudha. Egaa qophaayaa. Iji isaanii akkuma argitan kana hidhamee jira. Akkana isiniin jenna hordoftoota keenya, eegaluuf tokko, lama, sadi, abbaa dura dhoosee fixatu birrii 500 argata. Mee eenyu dhoofate? Abbaa dhoofate. Aliyaa maal taate muddee bar? Hojii keessa. Aliyaan irraa fagaadhu, nan dhufta. Maal taate si dhaasti biyyaan harka jira. Namni wayii mo'ate eessa fidan si jala jira. Qabdi qabde. Aa! Egaa hordoftoota kiyya, dura Shukritu mo'ate, garuu Aaliyaan duubaa dhufteetumaan irra yaaste. Aaliyaan duubaa dhuftee fixxee jirti taphicha mo'atuudhaan. Egaa birriin 500 akka akka maaltu sitti dhaga'ame? Waan asirratti gammade birrii dhufee fidama. Birrii fidi jette. Shukrii mo'attee turte bar. Shukrii maal taate dhumarra agartanii? Chaansii kan dura fixxee fixxee fira takkatti galchitee, dhumarra Aaliyaan duubuma dhufuudhaan mo'attee jirti. Hundaafuu birrii Eessa jira? Hin jiru, hin jiru, birriin hin jiru, birriin. dhagahame? Mee na dhiisi. Maal taate? Na dhiisi. Asi Birrii sii liqeessaa godhe. Liqeessaa. Inni liqeessaaf moo hin kennitaaf? Liqeessaa. Liqa! Qalii biraa xaba biraa taphatte sii deebisi jechuudha. Bakka homaa miti ishii shukrii ta'e. Yaadina ishii. Egaa birriin kun silkii waan qabeef natti hin tolle hordoftoota kiyyaa ofii horoo qabna waan ta'eef jechuudha. Lakki lakki sarbanaa kenni barbaadu. 300 si gaa. Maaliif ati waatamta sirima qooddu taate? Maraayyoo jechuudha. Homaa jechuu miti. Abshir abshir Like, bakka. share, subscribe. Ma hin kennitaafi? Garaana nyaatte. Maqaa isinitti haa tolu viidiyoo biraa itti fuftanii kan taphattan yoo ta'e akkanuma qaba. Gaafa birriif jedhan akkamitti hojjetan abboo saf jedhanii hojjetanii waamileen. Akkana isiniin jenna waan sitti dhagahame dubbadhu tiliin hordoftoota kiyya jedhu ni jedha. Maal natti dhagahame kan jiru bakka gammadee jira. Birrii argadhe birrii 200 kenneefi 3 naaf ta'e bakka akkanuma subscribe like share godhaa. Tiroobsaa'i. Egaa hordoftoota kiyya jaalatamoo fi kabajamoo ani bakka kanatti viidiyoo keessan seenne bilbila natu qabaa jira waan ta'eef viidiyoon keenya kanarraa kana fakkaataa viidiyoo biraatiin walitti deebina hangasitti hundi keessanuu bakkuma jirtanitti fayyaa ta'a. Like share gochuu hin dagatinaa isiniin jenna birrii 500 view barbaada nama fiinya kasaree birrii 500 kasaree view sirritti sirritti barbaada kanaafuu ilaala share godha isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin ol argina hangasittuu horaa bulaa isiniin jenna hedduutu akka isin jaalanna isin kabajnaa chaaw chaaw.